Kanaaf aalimni sheeyni tokko aduudha. Yoo hoo gaariidha. Aduun tun ganama kana baatee deemutti jirti. Aduun tun dalagaati jirti. Nama aalimaa tokkoos yoonii fi bu'aa irraan buufatiin numa deema addunyaa tanarraa. Kanaaf inniniin ani isinii dhaamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalqabni aayaanni inni buuse iqra' bismi rabbika alladhii khalaq iqra' barnoota aayaanni sun alladhii allama bilqalam allama al-insaana maa lam ya'lam wanni iqra'iin dura buufameef waan nuti addunyaa tanarra dhufneefi isiidha. Ar-Rahmaan allama al-Qur'aan khalaqa al-insaan allamahu al-bayaan. Ar-Rahmaan allama al-Qur'aan osoo nuti addunyaa tanarraa hin argamin Rabbiin ilma namaa nin barsiise jee hujii teenya dalagaa teenya nu dura haasewe. Kanaaf ilmaan biyyaa hawwan Shamarran, dargaggeessi, manguddoon biyyaa barnoota yogguu ja'an guyyaa duuyda haadhaarraa gabbu'an irraa eegalamee hanga laatii galanii zamana barnootaati. Namni yogguu baratu ibaadaa keessa jira. Namni yogguu barachutti jiru akkuma waan salaatu jiruuti. Kanaaf ganda keessa osoo muziiqaa jala qofa taa'uun ta'in, osoo niifii gartee afaanin kaayyadhe jeechittiif irraanfachuun ta'in, osoo feesbuuka jala tiitoo jalattiif irraanfachuun ta'in, yeroon qaaliidha, yeroon seeyfiidha. Yoo ati murachuu ni dhabde suma murtii ja'a yeroon. Kanaafi namni tokko tokko taa'eetuma Ustaaz Jamaal qabna, Sheekh Hassan qabna, Ustaaz Ahmad qabna, Sheekh Abdulatiif qabna, eenyu qabna ja'a taa'ee ciqilfatee. Eeni qabda fayyaa ta'e ni qabdani. Maalii wajji qabdanii tanaatiitu nuun galin. Yoo ta'aniituma ciqilee irraa niin qaba ja'an. Huccuu takka yogguu bitatanii mana kaayyatan yoo uffachuu baatan huccuun san niin qabani ja'amti. Hin ja'amtu. Sheekha dheeraa keeyyattanii sheekha qabna jechuuf irraa dhiisaa isin hawaasni. Gabbaha waa baradhaa. Salaanni, soomanni, hajjiin, zakkaan, ammaas kalimattii shahaadaa arkaan isliminnaa tun hundinuu taataaju ila taallumi barnootatti yaajamti. Ilmiin tun ilmii lama. Fardaleynii fi fardal kifaayaa jedhan. Fardaleynii fi fardal kifaayaa. Ilmiin ahkaamaa aqiidaa ofii beekuun, akkatti salaatan beekuun, akkatti soomanan beekuun ilmii fardaleynii. Sheekha kiyyaan naa beekaan numan ta'an. Sheekh Jamaaliin naa beekaa, Sheekh Saniin naa beekaan numan ta'an. Na dhageessanii mi'awwan isin. Akka waan baastuma affeellu uumamtanii tokko of laaltanii baate. Akkuma waan qooshaa ganaa nu tolfamtanii tokko. Akkanatti hin laalin. Barnoota Rabbiin wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Addunyaa tanarra wanni dhufneef akka isa gabbarruuf. Nama harkaan isliminnaan beeyne. Nama arkaana iimaanaa jaan hin beeyne, arkaana insaanaa tokkichaa hin beeyne, hundee sadeen ilmi namaa hundinuu beekuun irratti dirqamaa kan beeyne, isliminnaan maali jechuu kan beeyne, maqaan isii eenyu Faaxima, maqaan isaa eenyu Muhammadi, Ahmadi, Yuusufi, Ibraahiim, maasha Allah maqaan dalagaanoo kolkolo. Harma teessee salaatan salaan. Nama harkaan isliminnaa hin beeyne. Waa haa barannu. Mee laala ijoollee daa'ima kana. Akka waan biyyi kun ilmaan ilmaanuma dhalate malee namni dhale akka waan hin jirree fakkaate. Ilmaan ni agarra. Meessa jirti manguddoon biyyaa? Meessa jira dargaggeessi biyyaa? Mee golgal laa takka, lama, sadii, 10, 15 kolkolo akkanaa miti. Kanaaf wanni inni isinii dhaammadhu, galgala gizee godhattanii darasaa isin keessa jira, sheekaa isin keessa jira, akka qaraataniin isin hin jaa isinii taatee kun itti jirraa'uu jaaha mi'uun jirtanii maal itti jirtan nama bakka kana dhufe itti jirre jaa. Kanaafuu ilmaan barakaa Rabbi isin haa taasisu. Laala kitaanu qoonqoo Hasan al-Basri nakiyye, Rabbi rahmata isaa haa godhu, "الفرق بيننا وبين البهائم كتاب الله" je. Garaagarummaan nuu fi beeyladaa jidduu jiru quraanuma qofa je. Namni oguu quraana hin beekin inni loowwanumaa je. Akkana jechuun maa loowwan beeyladaan ifaan hin beeyne fedhii waan jaarsan beeyti. Fedhii waan jaarsan hin beeytanii kan ta'an. Qoonqoo nyaachuu hoo tana taatu takka dhoofne jaaha. Tana taatu takka dhoofne. Laafisoo tana taatu takka dhoofne. Yaa ganda keenya warra dubbiin galteef Rabbi isin haa taasisu. Dubbiin isinii haa galtu. Wanni niin isiniin jedhu, wanni niin isinitti dhaammadhu, bakki man namni irra jiraatu ganda sadii. Ani meetiin deema bakka kana. Gandi namni irra jiraatu ganda sadii. Tokko ganda addunyaati. Tokko ganda laatiiti. Tokko ganda qiyaamaati. Manni irra jiraannu mana sadeen kan. Manni addunyaarraa ganda carraaqachuuti. Laatii gaseennaan hanga xiqqochi keessa turan takkaa qixaaxamuu waliin, takkaa afaa jannatarraa namaafuu waliin. Diree qiyaamaa eega dhaqan booda إما الجنة وإما النار. Takkaa jannataa, takkaa ibidda. اليوم يوم العمل. Guyyaan irraa guyyaa carraaqachuuti. Guyyaa dalagachuuti. Guyyaa lafaatiiti. Kanaaf wanni isinii olamaan sheekootiin dhaamuu turte barnootatti akka jabaattanii. Amma namni armaa eebbifamuu deemu kun eebbatee ijoolleetti eebba barakaa Rabbi isin haa godhu. Eebba barakaa Rabbi isin haa godhu. Fardi lafa bal'oo keessa bichaa isaa beexaluu bare silaa yogguu laftitti gabaabbatte beexaluun beekuu jaal. Kanaafuu aadana kannamee jira mastanqaqiyaani wanni inni isinii dhaam amma isin musaafira moo ijoollee biyyaati? Mee ijoolleen biyyaa warra eebbifamuu deemu harka ol qaba. Ijoolleen biyyaa. Ijoolleen biyyaa laannatti isin kijibina. La madda haraashii warra ibsii fixee miisi. Warra quraana fixe. Warra quraana fixe. Ijoollee biyyaa harka ol qaba. Taakka bu'ati dhiisi kaarka. Takka, lama, isin hangasi. Isin hanga kana takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba, saddeet, sagal, 10. Isin oomee yoo qaba ijoolleen biyyaa akkana keessa jirta. Kaanyiidha kanni. Ol qabaa oolanii ban arge takka, lama, sadii. Ol fuudhi mucaa xiqqaa kanaatiitu quraana fixeerti maashaa Allah. Ijoollee tana ijoollee barakaa Rabbi haa godhu. Fidaadha taanii beeytee dhalaarra hedduudha warra qaree harma keessa biyya tana keessa. Meemee takka, lama, sadi. Kanaafuu inshallah walumaa galattuu barnoota ni qabanii ni baratanii isin warruma biyyaatiimi ni baranna jaati harkuma ol qabaa akkana agarsiisa. Ni qaraatanii ni kana Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Ammaas zamana kana gizee amma keessa jirru kana du'aa'iin nu haajamsiifti yeroon tun. Akka beelaan nuti hin dhumne. Akka gartee jireenya illee nu fooyyeessu Rabbiin rizqii gurguddoo Rabbi isinitti haa kan. Mataa dhadhahee akka yogguu kaaniitii miti har'a yeroonii barnoota isinii dhaame ammaa taataa fuudha heerumaarraa ifeegaa isinit dhaaman. Ammoo ijoolleen biyya warri biyya kanaa. Aadaa fuudha heeruma allama galii wayii jirti. Aruusbaa jaanii fitinaan takka ni jirti. Laalaaf jaanii fitinaan takka ni jirti. Aboo gaafattiis lakka kanatti isinumaan dhaabne. Asitti ol hin baane. Hey, na dhageessanii gandana. Na dhageessanii. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا يا ربي. وفي رسول الله أسوة حسنة يا ربي. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد يا النبي عليه الصلاة والسلام. Fuuni keenya, heerumni keenya, akkaataan itti wal owwaallu, akkaataan itti abbaa manaatiin wajjin jiraannu, akkaataan ollaa wajjin itti jiraannu, akkaataan jaartii wajjin itti jiraannu akkaataa kitaabaa ta'u, akkaataa kitaabni nuun jedhu ta'u. Aadaa fuudhaa heerumaa dhiisa, bidaa irraa if eega, shirkii irraa if eega. الرحمن على العرش استوى. Rabbiin asii irratti ol ta'e, namni kana hin kaanullee ni jira. Waan waqtii kanarraa if eega. Nama meeqaa jaartiin jaarsa jallate, nama meeqaa dhiirarraa jaartii miidhu jira. Dhalaadhaa fi hiyyeeyyii nama miidhu ibitti galata isaatii yaa nabiin عليه الصلاة والسلام. Kanaafi akka aadaa fuudhaa heerumaarraa if eeydanii matumaan irraa dhawalaa. Warri balaa kanaan deemu ammas warra gamanaa kana. Bookanaami? Meegama? Isaanuma kana jaan. Warri fitinaan deemu gamana jaan. Akkasi. Alla magariisa deemtu eenyu? Isini. Isiidhaami? Tajaartii nama jalaa fudhattuus. Intala kannitee jalaa shiitan binne, daaban binne, hoota jettu. Rabbi isin haa qajeelchu. Aamin jedhu. Rabbi isin haa qajeelchu. Isinii yaa ijool warra dhalaa hatu Rabbi isin hin godhin. Warra dhalaa hatu Rabbi isin hin godhin. Kotaasisaa jaan biyya olii tanatti halkan gurraacha kana warra ol kotaasisuu jira. Biyya tana waan birooti jaan. Maal jette ishee fayi? Yaaboo akkaan jeeti. Dhalaadhaan wajjin halkan ala ejjina ta jaallattan fuudha biyyan. Ta jaallattan dheqaa naa kannii jaan. Yoo dhabdan kunoo Sheekh Abdulatiif jira, dhalaan darasaan dhalaa. Maal jedha? Sheekh akkasii guutu, harma akkasii guutu. Tana dhaqaa fuudhaa. Ta maallaqaa tana dhiisa. Kolkolo maal? Nabi dhalti mootii warra oolchitiisi. Maal jettan? Maal fidaa jaaniin? Kunoo kana ilaalanii dhufanii suurata maa fidaa nuun jaanii, ta funyaan keessa kuroo godhan san ka sanfa fidaa jaanii, shaashara fidaa jaanii, siyyaaraa fidaa jaanii. Ati siyyaara nuun jafaatu kolkolo aadaa keenya laal dhala geessaniimi. Manni fedhees haa ijaaramu, wanni fedhees haa ta'u, shari'aa Islaamaa jala deemaa. Kakuu wanni kakataniin hogguu wal kakachiiftan, wallaahi, billaahi, tallaahi akkana kakatan. Namni hogguu kakatu irbuu torboonii torba gadi yaanii kakachuun hin jiru. Ammasiis gartee ibidda qabsiisanii irra fincaan kaniin facaase naan biqilin, kaniin dhale naan guddatin yaanii fincaaniin ibidda dhaamsuun hin jiru, tuna waarsa. Ammaasiin mana tokko ijaaran sumsumaan kakachuun hin jiru. Hey, hey, dhannaarraan kakachuun hin jiru, madaragaan kakachuun hin jiru. Maali kaawwanni biroo takkaan boo'aan dira tokko jira. Lakki dhiisi, bakka jiruu quba qaba. Hey, dhannaarraan kakachuun hin jiru. Dhiyeessanii madaragaan bakka nama kakachiisuu jira hin jiru shari'a Islaamaa keessa. Ani bakka takkamtuu hin maal wanni kakatanii wallaahi billaahi jettu. Kanaaf jaarsa siyaaraan bitina, sijaaraan haraam, shiishaan haraam, farshoon haraam. Ati bar jaarsa kan kee aboo dhalaattu dhiira numa jaallatti immoo bona dhageessaniis isa dhiirti eessu mana harkaa godhu wanti jala jirani. Wallaahi jaartiin tun dhugumaan isin jaallatu haati akkasii afaan kee si ajaa'u. Ni dubbadha jettee arguutti deemtu. Wallaahi dhugumaan akkanaa mi'awwan akkasiimi laala akkatti irraa hambiftu hogguma inni sitti taam taam jechaa as deemu sanka funyaanuma qabadhu ah silaa sumaan fedhaati haayame maaliif maal taatee funyaan qabatta sigaaraa tana ajaa'iba dhiisi hanga suma halaas akkatti jaarsarraa sigaaraa kutanii hin beektu hattu haala maaya osoo sigaaraa guutuu fitte maalayni dhume jireenyi qaala'e hin bitina sigaaraa bultiif hin balleessin ammaas suutumatti irraa kutan sheeyni sigaaraa bitinaa isiniin jee bayi deemi sheekuma saniif isii hin beeku akkasiis hin ta'ina suutuma sossobadha harmallaa dhiyeegguun naannawee utachii buqqiftee tumarraan kunne takkittuma san beeytan isin takkittuma san bichaadha wanni isin beeytan yogguu inni dhalaa bira naannawe haa ta'u waan keessanii ammoo jaarsa akka silaa inni fedhuun taataniif guyyaa inni harmallaa takka harkee biraan zoore akka harree haatan irratti baga naannawe haa san jareeffatee deemtee harka bira naannawe wadhiiraan akkanumaami jaarsa biitti tolfatanii ni jareeffatanii akka inni ijji alan baane isa godhan shiita darsa tokkoon bira basbasu jaarti mosarraa tanyattuu si quban qabu haqa jaarsaaf irraa eega waan shari'aan haraam jette dhiisa waan shari'aan haraam jette ittiin deemina kanaaf insha Allah wal jala rabbi isin haa yaasu. Aamin. Isin himeemi isin dardarri isin himeemi maalii qofa wanni dhalaadhaa kan ittan mana ni qabdan moo hin qabdan waan nyaachiftanoo Ni qabna. Namni fuudha dandee gabbu'ee haa fuudhu hin jaa nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hawwana dhageessanii isin yoonii fi luuqaa namni tokko luuqaa itti uwwisee deeme intala takka intala ibaluu jaan moo jaartii ibaluu jaan? Jaartii ibaluu jaani yoonii fi gartee siqee uwwisee deeme hoo jaartumaa baluu jaan ka maaltu isin dhaqe maal gochaa oolta duwwaa dhalaarma keessa jirtu tanaa gowwa gowwitti habootiin itti dhufee guyyaa isin heerumte gurbaa namaa garaa isin garsiise haaya haasii bitee hin beeku gurbaa namaa garaa isin garsiise taate reefuma kasubaata kuushaa afaan keeyseefi afaan asiriiha galgala yogguu isin haboonsii biraa kutte obboleettiin guddoo yogguu biraa kutte kunoo hidhiinsi afaan nu achi deema fadhu deema fadhu kunoo yogguu dhiibi niin harkumaanii wal sorbalaate waree jajaawa akkan akkatti jirtu kun dadhabee ansiin na hiika kaa'ee hiike achi gal ifi haboonisi jaarsa siitii wajjin jirti siin baate hiratee siin baate ifi haboonisi jaarsa wajjin jirti obboleettiin sii guddoono eenyu bultii tana diige haboha taate eegee diiga tanaatti tana gowwitti haya habootii jetteeni sin haya abooyii haya daadaati jetteeni ituma galgala yogguu isin kun duraan jaarsa taraa sadii dhungattiini 13 haa dhungattu amma akkana dhala ayinii qabdu jechuun akkana. Kanaaf insha Allah ani hanga haalichaatiitu jaldeessa dura ija qabatee na keessaa huboo fuudhi jennaan ijuma keessaa fuudhee harkarra kaayee gizeen jarjara amma abbaa keessa laallataa jireenya amma gizeen jarjara abbaa keessa laallataa. Kanaafuu insha Allah gizee birootiis waliifi jirra. Diin rabbii isin haa barsiisu. Amiin jaa. Dhalaan jaarsa jallatte ayyuma imraatin maatat wa zawjuha anhaa raadin dakhalatil janna. Dhalaan osoo jaarsi irraa gammachuu qabuu duute jannata kuttee jaa nabiin alayhi salaatu wassalaam. Namni dhalaa miidhummaasiif ibidda jahannam seena jedhan. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam iyye. Dhalaan gabroota rabbiitii hin miidhinaa hiijaan. Amaanaadha jedhan dhalaan. Hajjatal wadaa keessa dhalaa kana dhaammatan. Ilmaan irra sirraa hortee amma ati ni ari'a jettu warri isaanii fedhan. Ati ariite mee miskiinni kun akkam haa ta'u? Bakka kanaa mana murtii guutee jira. Bakka kanaa qaadii guutee jira. Kanaaf duraanuu wal fuutanii dhalaan kunniin qajeelcha yoo jedhan. Bishaan booruudha dhalaa jechuun. Karaa tokkorra sii qajeelteen teessu. Yoo ittiin qanani'e jette cinaacha jallaa siisan ilmaan sii dhaluu, suuroo sii godhuu, huccuu sirraa miicuu, waan takka takkallee halkan daf sirraa godhuu kanaatiitu sanii san cufii. Ni sobe moo akkanuma? Bakka jallinaa kana kanaan cufii. Sii gala moo akkam? Yoo cinaachuma jallinaa san bichaa laalan waliyyaa fi dubbii walitiyyaa. Kanaaf inshaa Allah wal jala Rabbi isin haa yaasu. Ijoollee taarra hiyyomtu tana ijoollee barakaa Rabbi haa godhu. Ijoollee barakaa Rabbi haa godhu. Narraa eegaltaniini ulamaarraa eegaltanii ulamaa dhaamsa isaanii eegaltanii ni barattaniini inshaa Allah. Kanaaf himma eebbisa ijoollee tanaa waraqaa nuu kanniif jedhanii, kanaafuu amma mee garaa sheekaa deebiseetiin dhaamsa kiyya, gorsa kiyya asumatti hin dhaabaa. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، تكبير. Gammadaniimi mee warri gammadee jettan? Gorsi sheekha keenya Sheekh Usmaan hedduu isinii ta'eemi. Mee takbiir ta'a. Baga gammadan isiniin jechaa, gamanumaan nashiidaa gabaabaa.